Efaa fi Ruutaan Abiraam nu jalaa bade jedhanii egaa barbaachaa itti fufaniitoo jiru jechuudha. Jaalateetu eeyyameetu gara jireenya isaatiitti deebi'ee hin jenne isin ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan isiniin jechaa sabskraayibii laayikii koomentii akka sinaaf gootan isiniin jechaa jechuudha. Kan na dhibe ana shaamarreen biyya harabaa jechuudha. Maal jettaniitu namaaf jettanii yookiin immoo jara kanaaf jettanii qabsoomtanii mana madaamii keessatti wal loltanii jechuudha. Isin peestaalii keessan baattanii gara biyyaatti galtan kan maali? Amma kaleessaa laayifii irratti nama sadii ta'aniitu hojjetu. Tokko Ruutaa deeggarti, tokko Ermeellaa, tokko immoo Abrahaamedhaan. Ishiin tokko yeroo Ermeellaan yeroo jalqabaa feentii gallakkiste sana shintibeetii keessatti kufteedhani. Ishiin Ruutaa deeggartu immoo jara faana wal lolteetu haala sanadhaanii madaamiin feestaaliidhaan gara biyyaa gaggeessiteedha. Nammaa qoymee kan hin jedhu eenyu abbaa keetu achi dhufee si fuudha? Ruutaa moo Ermeellaan eessatti si beekuu naaf qabsoomte? Reefusayyuu aaraa dhuftee waggaa 2 geesseedhaan. Maaltu shaggaree maaltu si dhibee jechuudha. Qoymee ani kan isiniin jedhu shamarreen biyya arabaa maalumaaf kaayyoo manaa baataniif karoora manaa baataniif dagattu. Namni onlaayinii irratti bilbila tokkitti qabatee jiruudhaan jechuudha biizinasii meeqa hojjetee seenaa isaa jijjiiree seenaa maatii isaatii jijjiira. Sinasuma irra taa'aati jechuudha. Ormoota hin beekneef jedhaati walitti obobsa. Isa dhugaan isiniin jedhe sin amma akkoo arabsuma amsini faadhisu dhugaa waaqayyoo siin jedhe. Nuti amma zimmuma jennee lafa lafna isinitti fakkaata miti gaafa sirraa dubbannu. Zimmuma jennee isinitti fakkaata miti kan waan argine odeessinu. Itti dhiyoota. Ifa manaa godha warra yaada gaarii qabda. Hundi keeyyuu kottu ilmaan Oromoo. Kottuuti hojjedhu. Waan si shaggare hin qabu. Biddeena ruubii moo biddeena gimmaasha sitti kennu sitti fakkaate gaafa tirakkaatti. Eenyutu si beeka? Isaan ati fi'u ilaalaa bultaa. Isaan si'in nagaduu. Ruutaan gaala barbaade sitti fakkaate? Abbaa mana barbaaddi dhugaa ittaa'e. Abbaa mana barbaadde miti abbaa mucaa. Ishiin okkoo itti fayyadamuudhaaf namni akka ishiidhaaf yaaduuf jetteeti malee mee si jammar abbaa mana akkatti miti kan barbaadanii. Abbaa mana dubartii bira deemee ji'a 9 ji'a 8 akka barbaadetti wajjin laayifii dabarsee cabalaqlaqedhe kottu jettee simatti. Isayyuu immoo jaalatee dhufee jetteem. Abiraam jaalatee miti kan deeme si jammar. Jaalatee miti. Akkamitti deemee weettaniitu ta'ee Efaan Ermeellaa barbaada. Ermeellaan immoo qabduu dhiiraati. Kunuunsituu. Mee lafa kamitti jechuudha. Ruutaan gadi jettee Abiraamidhaaf iddoo isheenitti caammaa keessee fi yookiin immoo caammaa irraa baastee akkana naa fida anan gammaatti nagarre. Yeroo Abiraam miila dhiqu yeroo Abiraam caammaatti kaa'uun argee jechuudha. Sinii gala miti. Achitti garuu egaa akkas miti. Miiliyyuun dhiqamaaf. Akkas qabda bijaamaa qabdaa fooxaa siifaa fida shintibeetitti akkasitti shaaworii galii qabeexxessee ta'ii shabalaa qabashaa qabaraadha mucaan eeshi ushururuusa kana dhiisee maal godheet garamitti deebi'a. Jireenyichi kaleessa argeedha. Jireenya ciqiciqi sanatti hin deebi'u ani maayyuun fedhu jedhe. Eshi Ruutaan hin fedhu meen barbaadu Ermeellaan barbaada jedhame Abiraam guyyaa 3 guyyaa 2 meen turre. Kan waan ta'e godhanii qaqqaalanii gara ofii isaaniitti deeffatanii jechuudha. Jaalatee wayyuu eshi jaalatee wayyuun jedhame. Nuti mee Ruutaan mucaa qophaa guddistuu namni jedhame hin jiru. Ermeellaan amma osoo Abiraam hin dhiistee wayyaa. Ermeellaan jiruu biraa in argatti. Ruutaan hin argattu jechuu miti. Ruutaa bira mucaa jira. Daa'imatu jira. Jaalala abbaa kan barbaadutu jira. Sinii gala miti. Garuu kallattiitti Ruutaan adeemtu ulfaataadha. Ruutaan jaalalaan adeemaa jirtu. Ruutaan xiiqiidhaan amminaan adeemaa jirti. Kun immoo jiruu miti. Ishiif maqaa mee laalame namni tokko yoo hiikoo boloota callee dhemeen jiraata. Of kabajee meen jiraata. Otoo ishiin calli jettee teesse gaafuma Abiraam sin barbaadu dheensaan. Osuma jireenya ishii jiraatte ta'e Abiraamitti yoo naqaata walitti deebisan turan maatiin. Amma garuu maatiin silchitteedha. Biyyayyuu silchitteedha.
eeshika amma immoo Abrahaamtu badeedhaanii magaalaa duguugaa jiru jechuudha. Biyyi muluun Abrahaam fayyaa miti, Abrahaam nagaa miti, Abrahaam gaddaan turre, Abrahaam mugaan turre, Abrahaam bifa isaa gadi dhiisee, Abrahaam isa kaleessaa barbaannaa jechaa jira. Isaan kun lamaan immoo amma immoo sadii ta'anii Yuroobee mangaajaan kunin annamitti kanan arguu jibba sururaamii jechuudha. Kan gaayida isaanii bujujurri godheyyuu siidha. Kan dasitaatti heerumti malee ruuttan Abrahaamin ta'uuf kan jechaa ture simiti. Otoo asitti rarra'ee jiru sirraa qixanii. Ani dhiruma sokororor jettee jechuudha dubartii taatu na jibbisiisa. Bakka dhiira ta'amee dura. Ifaan illee ofii fuddoo qopheeffachaa jiraatu immoo dhiira ta'e. Ruuttaadhaaf jedhee nufe. Ruuttaadhaaf jedheen akkas ta'e. Ruuttaadhaaf jettanii immoo argine waggaa meeqa yeroo isin mankaraartan jechuudha. Ofii keessanii bu'aa keessaniif. Sinii galamiti bu'aa keessaniif. Siniif okkoon isaaniiyyuu siniif bu'aadha. Qursiin keessan siniif bu'aadha jechuudha. Asirratti dhuftanii jechuudha. Oduu keessan odeessitu jechuudha. Sana booda kaahii haala kanadhaan jechuudha argannee dhabuu dhabnee buziyyee bira jira jedhanii kanaaf iyyuu hin deemne jedhaniitu mana buziyyee deemanii asii fachi deemee jechuudha ifaan barbaadaa ture si bira jira maal qabaa yennaan maal jechaa jirtu Abrahaam simmalee socho'aayi simmalee hadeemaayi simmalee waa gochuu danda'aayi jennaanii badeera siniin jechaa jirra gaa jedhaniin jechuudha. Yeroo kanatti omaannaan isaan lamaan jechuudha hin beeku. Beekuun isaaniiyyuu waan gaariidha. Ifaa kana jechuudha otoo qabanii jechuudha caqaciisanii dhokatanii jechuudha otoo tumsiisanii waa itti bitanii malee irraan galu dhugaan siniin jedhe jechuudha. Irraan galu jechuudha. Inde haadhoo kee hangafa kee raatessitee isayyuu jaalallee isaa kan inni wajjiniin ciisaa ture barbaaddee ofii keetii deebitee wajjiniin cisuudhaaf jettee akka kanatti maraatu mucaa washeeqaa faandishaa kana jechuudha. Musiistanii bifa isaa gurraachessitanii waan ta'e goggootanii akka namee fiddanii uummatatti. Isayyuu nagaadhaa sinirraa jedha hafuurrichi sinirraa nagaadha Abrahaam jedhaati mormaa siniin jechaa jira jechuudha. Dhaqaatii jechuudha. Dhaqaatii xammaqamaa. Dhaqaatii lissa'aa galaatii koottaatii Abrahaam jedha. Gaafa sana sinirraa bareeda jechuudha. Maal abboo? Maal? Meeqa dubartoota meeqa miti kan abbaa manaa malee jiraatu? Of kabajanii karaa irratti ba'anii kufanii har'ammoo guyyaan isaanii dhufee gargaarsa namaati. Seenaan isaanii jijjiiramee jiruun isaanii jijjiiramee deebi'ee gaa'elli isaaniiyyuu safuudhaan haadaadhaan kan wal barbaadee walitti deebi'aa jiran kumaatama isaanii jira jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha ruuttaan gaa'ela isheetiif kabaja sin qabdu ulfina sin qabdu akkasumas ruuttaa jettu jechuudha sin. Ermeellaan immoo jechuudha ushummaadha har'a kan jettan. Ermeellaa jechuudha Abrahaamii yoo xiqqaate ji'a 5 wajjiniin jiraateera jechuun hin danda'amu. Jireenya wajjiniidhaan edda algaa tokkorra ciisuu jalqabanii akkas ji'a 5 ta'u yoo xiqqaate jechuudha. Osuma qalabatiitti hin godhin durayyuu Abrahaamii fi Ermeellaa waliin jiraatu. Isa duraa Dhiisa isa duraa isa hojii binaamina isa qaqaltii achi gara buttaa jira eessa bushooftu Dhiisa. Erguma Finfinneetti akkana deebi'an iyyuu faataadhaan daddaruutan gaafa shaanxaa kee fudhu bayi jetteeniiti Abrahaam Ermeellaa faana jiraachaa ture. Jira jechuudha. Eshi dhiira akkasittiin akka barbaade ta'ee yeroo gara isheetti deebi'u koottu jettee yeroo simatama sinitti maal sinitti fakkaata? Abbaa manaa isheeti jechuu dandeessu sin. Abbaa manaa isheeti. Abbaa manaa kee akka barbaadetti dubartii biraa faana sagaagalee yookiin immoo dubartii biraa faana oolee ofitti waamiiti simadhu kan jedhu iddoo kamitti caafamee jiramee akkana fidamee sadukaan siniin jedhamu. Sanarraan kan ka'e gaabsiyyeetti dhaqanii hiyyanii deebisachi jira. Balaan bu'ee fidaadhaanii hin beeknu hedhu isaanii Ermeellaan fuutee deemte atiif Ermeellaanii harkaaf harkadha wal beektu hedhaanii ishoo baga jetti buziyyeeni kanaaf iyyuu iddoo isaan beektu nuti argachuun dirqama nutti ta'a.
inni jireenya isaa filatee jireenya isaatti deebi'ee mucaan akka qubaa guddatu abbaa malee akka inni guddatuudhaaf fedhii qabdaa otoo isiniif danda'ameera ta'ellee mucaa kiyyayyuu narraa fudhachuudhaaf yaalii gootanii turtan jetti. Wanti ta'e isaan beekamu walumatti naasa'u buziyyeef immoo ruutaan kun jechuudha rakkoo biraa qabu fakkaata rakkoo dhuunfaa isaaniitti natti fakkaate walitti deddeebisu jechuudha kaayii baazawee jechuudha jalqaba irratti mucaan abbaa malee akka afu jalqaba kan godhe si'ii fi Abiraam sumaa fi Abiraamtu akkas godhe jechuudha wal kabajuu wal dhaga'uu qobaatti wal teessistanii haasa'uu dhabuu keessan ati abbaa manaa kee akkasidha jettee kaameraa qabattee miidiyaa irratti dhuftee nutti odeessuu kee sanatu rakkoo uume jechuudha oduu namaa dhaga'uu. Abiraam baazawee jechuudha ruutaan akkas gaafti inni jedhu kun jiru ani hin dhageenyan ruutaan akkas goote wanti inni jedhu baay'ee masaa hin jiru dhugaan siniin jedhe jechuudha. Booda kanayyuuti jireenya koo keessa akka ishiin baatuun barbaada ani jiru mataa kootii eegaleera jechuu jalqabe maleessaayi oduu mandara oduu waxaxee kan dhagaa ture ruutaa akka ruutaa har'a tiktookii seenan jechuudha suura Ermeellaa viidiyoo ijoollee warra sanaa malee tiktookiiwwan tokkittee yoon qabu isa dhugaan siniin jedhe warri ruutaa jechaa turan deeggartoonni ruutaa mudhiidhatanii ruutiyyee jechaa turan Ermeellaaf shaqanii sirbaa jiru jechuudha. Kan kabaja dhowwe eenyu ruutaa nutis ganaa gaalatti gallaa isa dhugaan siniin jedhe ganaa gaalatti ganaa dhala hargan maal akka ta'uun qabu beektu intalli namaa jechuudha. Gaalli maal akka ta'e baruu qabdi ilmi namaa gaalli maal akka ta'e baruu qaba. Gaalli qoosaa hin jaalatu gaalli xibbee hin jaalatu abadan in argitu jarittuu namti karaa warra ruutaa jirrattu suni isaa namtiyyuu jechuudhame roobee namti fa'iyyuu meeri namti fa'iyyuu ruutaa namtii fi Abiraam akka waliin jiraatan hin barbaadan ishiin jaritti irraa hin fagaattu jarittiin immoo isaan tokko ta'an akka jiraatan hin barbaadan Ermeellaanis hin dhiistu abadaan kan hin jaaladhu kan keessi koona fedhu Abiraamidha jetteetoo jirti jechuudha. Kanaaf iyyuu ishiin Abiraam eegdee jechuudha bara ishii guute jechuudha. Dhugaan akka ishiin jaalatte immoo irraa dubbatamaa waan baay'ee jechuudha. Kanaaf iyyuu dubartii yoo gadi jette homtuutti hin hir'atu yoo abbaa manaa isheetiif ajajamte wanti itti hir'atu tokko illee hin jiru. Jaalatamaa kabajamaa bulti maleessaa. Kanaaf ajajamuu eetoo qabachuu dhiisuu innoo akkas godhe ani maaliifan akkas hin goone jedhanii walirratti xiiqii hojjechuu dhiisuu sinii galamiti har'a ruutaanii Ermeellaa caalteef harkatti deeffatteef kallattiin taane gooteef bora biraa markaa ba'eef kuni gootummaa miti kun gootummaa miti. Ermeellaan immoo Abiraam inumaan goone akkamitti hojjettaniitu ta'e Ermeellaatti maan mormiti ruutaan siiraas kan bayoo kan deemee Abiraamidha. Eshi Abiraam gaafa deeme Ermeellaan maaliif ruutaatti mormiti kan deemee Abiraamidha. Abiraam mana lachuu deemee garmaamaa jiraachuu kan barbaadu yoo ta'eera ta'e tokkoon isaanii keessaa baratanii maaliif hin dhiibnere. Kanaaf iyyuu insimatu Abiraam gidduu deemee jiraata jechuudha. Booda irra maaltu dhufaree abbaa mana lamaa ta'a jechuudha. Halkan tokko ishii kana bira halkan tokko ishii sana bira jechuudha. Dubbiin kana fakkaatte jechuudha. Sin akkasuma hudhukee walirraa kaastu warri immoo deeggartoonni harka keessan qullaa peestaalii keessan battanii gara biyyaa galtan daa'i gara Itoophiyaa daa'i mul'atan qabdan waan ta'eef jechuudha. Sinii galamiti isaayi. Booda baankaayii buziyyee fi deef Ermeellaan Abiraam aaraa gootanii asheeta birraa gootanii akkasuma nutti fiddan barbaan. Kanarraatiin kanaaf jechuudha wakabdu taanaan sirrii miti wantoonni baay'eenis ba'aa jira wantoonni baay'een mul'achaa jira. Abiraam karaa inni itti kamuudhaanii namichi wayii dhugaa dubbachuu waan baay'ee haasawaa ture dhaggeeffachaan ture ganama kana jechuudha. Ani viidiyoo sanallee hordofaa hin turre garuu bakka
Abraam akka fayyu Abraam faana jirra Abraamii sabalan deema in kadhatamaa fi akkaataan ittiin hiikamu abbootii afuraallee mariisisnaa jirra jedhee jira jechuudha. I love you with that.